ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbii nagaa walitti nu deebise, الحمد لله. Kalees ifaan hin turre, arallee ifaan dhaamee ammare amma amma ammaan tana gartee dhufe, xiqqoo ifaan nu rakkee. Duuba إن شاء الله mee waan Rabbiin سبحانه وتعالى Quraana kana keessatti tokkichummaa isaa, Rabbiin سبحانه وتعالى akka inni gartee tokko ta'e, akka inni duniyaa tana guututti gartee kophaa isaa akka inni tokko ta'e, إله واحد, Rabbii tokkicha kaana qofa gabbaraa je, ka isa cinaa gartee nam tokko gartee gabbaruu haya hin jenne, kaangoon tasaa samii kophaa isaatti uume, dachii kophaa isaa uume, Aadamiis kophaa isaa uume, maleekaa tana ifiif uume, يعني لا شريك له, shariikan qabu, ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا, ولا jaartiin qabu, ولا ilmoon qabu. Wayta gartee Yahudaan عزير ابن الله jaan, Nasaaraan عيسى ابن الله wayta jaan, مشركو العرب الملائكة بنات الله wayta jaan, kun cufti افتراء, kijiba gartee isaan ummatan. Tanaaf Rabbiin سبحانه وتعالى waan jee: إنما الله إله واحد. Aboo, Rabbiin Rabbii tokkicha gartee, سبحانه أن يكون له ولد. Qulqullaawe Rabbiin سبحانه وتعالى ilmi isaa ta'uu irraa qulqullaawe. إنما الله إله واحد, tokko Rabbiin, Rabbii tokko, tokkicha gartee kophaasaa samii uume, ka dachii uume, ka ilma namaa gartee dhabamarraa argamsiise, Aadam biyyeerraa uume. سبحانه, Rabbiin سبحانه وتعالى qulqullaawe, أن يكون tahuu, له isaaf, ولد ilmi, أن يكون له ولد, ilmi isaa ta'uurraa qulqullu Rabbi سبحانه وتعالى. Warra gartee عيسى ابن الله, عزير ابن الله warra jee, وهذا رد لهم من اليهود والنصارى. وقال تعالى, ربي سبحانه وتعالى قلتهم ما اسمع الجي: وإلهكم إله واحد. لا, وإلهكم, aboo Rabbiin keessan, إله أي معبود, واحد tokkicha, لا إله أي لا إله أي لا معبود بحق إلا هو, isa malee Rabbiin haqaan gabbaramu hin jiru, isa tokkicha malee. Idan eeysa deemta? Garam deemta? Isa tokkicha dhiiftee, tokkicha samii uume, kadhabamarraa si argamsiise, kasii kana si sooru dhiiftee garam deemta? لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إذا ربي سبحانه وتعالى قرآن keessatti bikka hedduutti Rabbi سبحانه وتعالى dubbate akka isa malee, isa tokkicha malee tokko hin jirre, shariika akka hin qabne irraa dubbate Rabbi سبحانه وتعالى. أيضا في سورة الحج irratti maal jee? فإلهكم إله واحد فله أي له فله, Rabbiif, أسلموا. فإلهكم إله واحد، أبو ربين كيس ربي توكج. فلو أسلموا أي استسلموا، إساف أركا إفكنا، إساف قرتي إفكنا، إسلام وايجو. في سورة الإخلاص قل هو الله أحد، قل جين إيه هو الله يا المعبود أحد توكج أبدا. إيه ربي سبحانه وتعالى توكج شجرتي خيسا أنا قف جبراجي. الله الصمد، الصمد يجون خجبرون نجفت اتهاجمو خيني مخلوق تناجم نخ مخلوق نجفت اتهاجم، لا يحتاج إلى مخلوق ربي سبحانه وتعالى رب العزة والجلال مخلوق تناجم، لم يلد ولم يولد، إن دل إن دل تمني، لم يلد إن دل ولم يولد إن دل تمني. إذن قرتي قافة قرتي مشرك العرب رسولتي دفني صلوات ربي السلام عليه انسب لنا ربك، ربي كمال رات الفن قصتي سامان جاني قرتي قافة المنا ما يوتي مخلوق يوتي بكن الرادفة أبا المين يوتي بو قصتي سامان قرباغن أكس جاني قرتي الدبافة يو مخلوقته المنا ما يوتي انسب لنا ربك مينو يم ربين كيكون أصلي مال رادفة مال راد الفم قصتي سامالي. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أبو ربين توكيتشا سديه متي توكيتشا خسمي خباسا ومدتشيهم. الله الصمد كمخلوقني جفت اتهاجة مخيني تناجمني لم يلد ولم يولد خندل خندلة ولم يكن إنتان له إساف كفوا فكاتا أحد تكلينو. أيضا يقول الله سبحانه وتعالى في سورة النهل الرت مالجي وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين، أبو ربي لمن قلتنا إنما هو إله واحد رب تكو. إيه ربي لما يتنين قبرنا سدي يتنين قبرنا تكو ربي تكي تشغرتي خبايسا وانشوف قولوا جرو لا. وقال الله سبحانه وتعالى لا تتخذوا إلهين اثنين، أبو ربي لما قرتين جرو تا دبيتنا الرا يا نما مسلمة هنيا لك أتي ربي توكيتش خقبرت خبكتنا قراب شنين جرة خبكتنا قرتي الرانتنا الرقم سنديني مارين نرى لالان جرة أكسيبر قمنا قرتي الرمضان عالمي برو غورغيسي برو ميكايلي افتان أكسي افتان قرتي مري قرتي ماريامي انجيرو أبا انجيرو غركنا قرتي دري شيخ حسين دينا غند شيخ عبد القادر جيلان دينا غند ماري ماري دينا أرى قرتي أتشي برو أتشي غمس أتشي لا شريان إسلاما صلاة سنجتة صلاة مسجد خيدكي وريا فريتي بلستي بو بلستي في فينغبروم سنت ربين بلسة قرتي قدي سيومي في فينغبروم سن سموتي بلسومس جرادو قرتي مسجد خيدكي صلاة إساتو كتشاف الدلفخاي ديبي دلقدو ونمان غندا حضراتي في غندا قرتي بلا قلا تچتي دمتي گرگرا قرتي اسي خسلا قبسيفتي اسي هوجا دمففتي اسي مال گوتي خشيخني قرتي تينا رديسي هاي تي واتي جلب خوبي دان قرتي خوبي مالي سنتا مجان جنت تينا رديسي مال سي رديس نبا Eeysa jirti narra dhiisiin? Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa gartee sahabtichi akkaan ergamaa rabbii tajaajilu, rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi hedduu tajaajila. Ergamaan rabbii gammadeeti waan jeen, na kadhadhu jeen, siifin kadhadha gartee rabbiin na gaafadhu jeen waan feetu. Itti yaadeeti hedduu tajaajila. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi laalee gurtee gurbaa xiqqaa kana, sahabaa ergamaa rabbii, na gaafadhu jeen, gartee rabbiin sii kadhadhaa jannaan. Itti yaadee, yaa rasuulallah, ani muraafaqatuka fil janna, jannata keessatti ollaa kee ta'uun fedha. Hay jemma rasuula islaami, aboo tun jabduu, ta biraa kadhadhu. Si galee? Tun jabduudha, ta biraa kadhadhu. Mee dhaggeeffadhu obboleessa kiyya, zamana gartee rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi, ka sahaabaan ergamaa rabbii ka gartee isa tajaajilu, na kadhadhu, rabbi sii kadhadhaa jennaan, muraafaqatuka fil janna, ollaa kee ta'uun fedha jannatatti. Jannata kam? Firdoosii barabba ollaa kee ta'uun fedhaa jeen. Aboota biraa kadhadhu. Achi deemeetiin xiqqootti yaadee jee, yoon amma duniyaa jeenis duniyaa rabbiin nakkanna. E rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi yoo du'aayii naa godhe, duniyaa rabbiin bashina godha. Duniyaan tun booda gartee gara biraatis naan kuttee akka malee na gootee, isiin tun dhumtuu mi'ee, duniyaa tana yookaan naa dhiisee deema yookaan isiin na dhiisee deemaa mi'ee. Shuuf shuuf, nama aqlii qabu maraannee nuti gartee awwa sheeka du'aayii godhe, rabbi duni dachii takka rabbi naa haa baasu, rabbi gartee duniyaa natti haa jabsu. Yaa akhi, duniyaa sikkanna yoos gaafa gartee garaa haadhateetii keessa sii katabe siif gartee si cabsinaa. Waa hedduu waan rabbiin subhaana wa ta'ala sirraa qabu kana beekime. Kana duubatti yaadeetiin jee, duniyaan tun yookaan isiin na dhiisee deema yookaan naa dhiisee deema. Hangasuma war duniyaan duniyaa waliin qabda itti laffaata. Yookaan isiin si dhiisee deema yookaan si dhiisee deema yookaan biraa si ajjeesan, haada si dhawanii biraa si fannisan, yookaan dhukkubsattee biraa duuta. Oduma duniyaa tiyyeettu, oduma jaartii tiyyeettu, oduma ilmaan kiyyeettu. Egaa akkasitti as deebi'ee maal jeen? Aa jeen, an ammallee olluma kee ta'uun fedha, hin fedhu waan biraa, waan biraa hin fedhu. Aa dubbiin jabdu gaa akkas taanaan, a'inni bikasrati sujuud jeen. Sigalee? Akkas taanaan dubbiin jabdu, sujuuda heddummeessuun na gargaari jeen. Salaata sujuuda heddummeessuun na gargaari ree jeen. A'inni bikasrati sujuud. Yaa ikhwaani, kalee ifaan nadhaame, har'allee ifaan za'a malee dhufe sanii xiqqoo akkama gartee gorsumamee lubbuu tiyyaa fiteessaniifis faayidaa qabu gartee inni innee boru insha Allah tafsiira qaraana jeeti. Tanaafuu a'inni bikasrati sujuud, sujuuda heddummeessuun na gargaari. Laala yaa jara keenya, itti dhiisi, bakka narra dhiisi. Ati usii gartee na tajaajili, furdoos kee na cinaa, ati na cinaa hin jenneen. Ka warri keenya gartee hadhaa waan gartee taa'eef irraa booroo taa'ee afaan kaayatee jimaa akkana godhatee mallaa ati girgiruma gartee danfisii gartee hojjaa fidaa malee jannata miilaan seentaa jedhan. Narra dhiisi, maal sirra dhiisna boo? Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi sahabticha isa tajaajilu narra dhiisi hin jenneen. Ollaa keetiin ta'uu fedha jennaan, egaa ollaa keetiin ta'uu fedha jennaan, abootuun jabdu, waan biraa na kadhadhuudha. A'inni bikasrati sujuud jeen. Anta nama leen fedhu jennaan, sujuuda heddummeessuun ibaadaa godhi jeen. Bal'aan ibaadaa godhi jeen. Ana tajaajilutti jabaadhu hin jenneen. Ibaada jabaadhu, ibaadaa godhi, salaati. A'inni bikasrati sujuud. Yaa ikhwaani, mee ilaali obboleeyyan kiyya, idan gartee ka jannata si naqu, ka ibidda si naqu rabbi qofa. Qaceeltu jannata, jallattu ibidda. Karaa gabaabaan sanu. Rabbii tokkicha yoo gabbarte. Waqaala Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa: laa tattakhiduu, hin godhatina, ilaahayni ithnayni, aboo Rabbii laman gabbarina, Rabbii laman godhatina. Asuma gartee miila tokko masgiida keeyse, miila tokko gartee irrechaa, jinnii, balaaqalaa, maali, muka dhadhaa dibuu fi maalii fi gartee dirree Sheekh Husseenii, Sheekh ganda Sheekh Abdulqaadir Jeeylaanii, maali taa dubbiirraa. Innamaa huwa ilaahun waahidun, Rabbii tokkicha isa gabbartaa, isa qabadhu, salaata kee salaatii, dalagaa tee dalagadhu. Waaqiimu salaata, khalaas. Salaata kee salaatii, dalagaa tee dalagadhu, bilisa ta'i, sammuu tee bilisoomsi, ifumaa if hin gabroomsin waan hin taane jala fiidee jechuu. Ifumaa if hin gabroomsin waan hin taane jala fiidee. Tanaaf eega sahaabticha sahaabaa isaatiin na karadhu boowa gizee inni tajaajilee kasis fifiigee waa cufa Rasuulaaf godhu, salawaatu Rabbi islaamu alee, ergamaan Rabbii gammadee, "Yaa mucaa, na karadhu," jee, "waan feete Rabbi irraa hin sii fuudha, Rabbiin sii kadhadha, ani ollaa kee ta'uun fedha, aboota biraa karadhu." Maallaqa yoon karadhe, maallaqni kun dhuma mookkam yookaan maallaqa kanaa na dhiisee deeme, yookaan na gartee duniyaan tun yookaan na dhiiftee deemu, yookaan ani gartee isii dhiisee deemu. Kanaafuu maaliree, waan dhumattuu maalirraa hin jaarree, yaa Rasuulallah, ammallee olluma keetiin fedha. Awoo, akkas taanaan gaa inni bikasrati sujuud woo sujuuda heddummeessi, gaabbaa salaata jabaadhu jechuudha. Salaata dhiisaa buleessoo, salaata taphachaa nuti. Salaata kanatti taphachaa milkii barbaannaa mee? Milkii barbaannaa. Ni ulfaatti. Ni ulfaatti. Wanni guddoon gartee ajajni jabaan guddaan tokko nama muslimaa wanni muslima godhu gartee salaata. Namni salaata hin qabne muslimaa miti. Namni hin salaanne kaafira abbaa. Namni hin salaanne kaafira. Maqaan Aadamii fi Mahammadii fi Faaxumaa fi Nuuriyaa fi Aayishaa fi maarree haa taatu. Alladii laa yusallii kaafir, kan salaanne kaafira. Maal nu godha nuti? Maal faayidaa qaba? Bu'aatam qaba? Eega laayellaa jee, eega shahaadaa qabate booda itti aanee salaata. Arkaan Islaamaa lammaffaan salaata. Salaanni yoo hin jirre malee maali mee bu'aan saaree? Bu'aan maali ree? هذا بلاغ للناس يا ربي سبحانه وتعالى، هذا بلاغ dhaqqabsiinsa gartee dhaqqabsiisuu، للناس ilma namaatiif، ولينذروا به akka dinniinan ammallee، وليعلموا akka beekan، أنما هو إله واحد Rabbiin tokko akka ta'e akka beekan, gandi guutuun Rabbiin tokkicha akka ta'e akka beekan. Akkasi نما هو إله، إنما إلهكم إله، إنما هو، إنما إلهكم الله tokkicha الذي لا إله إلا هو haqaan gabbaramaan hin jirre isa tokkicha malee. Idan Rabbii subhaanahu wa ta'ala bikka hedduutti, bikka hedduutti Quraana keessatti irraa dubbate. Idan namni milkii barbaadu isa tokkicha gabbaru, isa cinaa waan biraa gabbaruu dhabu. شهد الله, Rabbiin ragaa bahe, maleekaan ragaa baate, ulamaa'iin ragaa baate jee dubbate Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkaanan gartee tokkicha ta'e antiyyaafuu ragaadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ifumaafuu antiyyaafuu raga jean, akkaan ana qofatti ta'e, ana malee Rabbiin biraa akkan jirre antiyyaafuu ragaadhaa, maleekaanis ragaadhaa, ulamaa'iinis ragaadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kun olaal شهد الله, Rabbiin ragaa bahe، أنه لا إله، لا معبود بحق إلا هو isa malee، والملائكة malaa'ikaalleen raga، وأولو العلم ulamaa'illeen، قائما بالقسط haqa irratti. Kunoo, ana malee Rabbiin biraa akkan jirre anuu raga, malaa'ikaan raga, ulamaa'iin raga. Hayyee, akkatti gartee ragaa bahu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, akkatti ulamaa'ii tana malaa'ikaa hojii fide agartee, agartee sadarkaa isii nama gartee ulamaa'ii kana, ulamaa rabbaanii. Ulamaa'iin gartee sadii beekadhu: ulamaa ulmilla, ulamaa gartee ulamaa ulumma, ulamaa uddawlaa jira. Ulamaa dawlaan Ulamaa'iin mootummaa wama mootummaan feetee fatwaa gooti. Mootummaan teenya ni aarti. Si galee? Mootummaan teenya akkana jettee. Waan mootummaan feetu fatwaa godhu, wama mootummaan feetu gartee dubbachuu, mootumma jala fiiguu. Darsa facaasanii mootumma jala fiiguu, waan mootummaan feetu gartee fatwaa godhu, mootummaan teenya gartee ni aarti, mootummaa aayata gartee mootummaa deeggaru gartee namni mootichi fedhu kaafira haa ta'u, fedhu muslima haa ta'u, aayata gartee mootummaa jala bula, maarree maarree jee gartee tara cufan.